Kaartoona kana waan laafa seete ati. Kaartoona laafa jettee dhiifte kana waan laafaan se'in. Toomanjarii ee miskiina. Gowwaan ta'in hedduu gowwaan ta'in. Wanni kun waan ijoollee haala fokkataa barsiisurraa. Akkatti waa hatan, akkatti waa shawwadan, akkatti dhokatan, akkatti dhawan. Kun bareedaa miti. Kana qofaa miti. Kana qofaa miti. Meeshaan fitinaa tun hogga as baate warri UNESCO jedhan maal jedhan aadaa amata 100 1000 dura jirtu ta hawaasa keessatti cimte ta itti bu'uu sodaanne yoo'au bakkarraa sossoosuu dadhabne yoggaa TVn kun dhufe aadaa san dhoyne jedhan. Oduma waa laalu, oduma TV keessan laalu, osuma diraamaa adda addaa laalu, osuma filmii adda addaa laalu, aadaan dur amata dhibbaa ta nuti dadhabne sun wal qixxaatte jedhe. Dubbii laafaan seen. Inuu wanni TV jedhan gowwumma galtee amma waa manguddoo taatee baramma isiin. Miskiina. Eenyu mana taa'ee TV banee si eega. Tuni waan jaarsan taatee beeke amma. Amma dubbiin gad bu'ee beek harkarra galee beek. Asirra galee amma. Qabrii keessa yoo jiraattillee guyyaa san qofa jalaa baata. Mana sagarallee yoo jiraatte asumatti sitti iyyaa beeke harkumarra si jiraatti. Kun egaa si qofaa mi harkaa qabuu beek. Tilifoona qabnu kana manguddoon aloo jechuma beeytiirraa waan biroo beeytu. Kanuma garaame. Xirrii deebisuu yoo waa dawwalatu. Ati immoo akkasii? Isin akkasii? Tilifoona baattan kana aloo qofaaf deemtanii niin jeeysin maaliif ustan? Waa meeqa as keessa jira? Abbaa guddaan hin beeku abbaa guddaa dhiisaa ofirraa. Kun hundi waan amala ijoollee xixiqqoo daa'ima mobaayila yoo abbaan itti kenne malee hin usne abbaan balleessee yoo inni mana xiqqoo gad taa'e mucaan mobaayila fuudha. Bakka inni fedhu sanis banuuf qaba ammas abbaan banee itti kennee ofirraa ussiisa. Siimeen jira bara. Wanni akkanaa tuni sammuu ijoollee ajjeefti. Tana jalan deemin abadan. Biyyoota kuffaara yahuudaa ijoolleen isaanii akka filima hin laalle beektaa? Tolchanii miskiina kana as facaasanii harraa dhiichisuu kun kana kanaami raqa raqa waraabessuma raqarraa dhiichisu miskiina kana dura darbanii wallaahi ijoolleen isaanii ijatti hin agartu. Tooraati irratti guddate tooraati irratti. Akbar movie fil aalam warri godhu hoo isaani. Firii takka mana isaanii naannoo isaaniitti illee banamtu. Eenyuuf? Miskiinaaf ambassaa yexaalaw lajibi honaa. Darbi as gamana. Masii galee. Nuutu irraa dhiichise. Magaalallee nuutu baaseef sila akka isaaniitiin magaalallee hin argatan. Waan fokkattuu akkasii daa'imatti hin dhiyeessina. Yoo daa'ima kana kajeellaa wahii irraa qabaattan yoo kajeellaa irraa hin qabnu dantaasaa jettan isintu beeka. Ammoo tapha halaalillee irraan agabsina. Ijoolleen bakka tapha ijoolleen taphattullee haraam irratti hin godhina. Ufumaa geessa bakka silaa namni itti bashannana jedhan bakka ufumaa harka keessaniin geessa deebisa haraamillee irratti hin godhina waan rabbiin haraam hin godhin. Amma sii galee waan rabbiin haraam hin godhinillee haraam irratti hin godhina. Tapha rabbiin hin dhoorkinillee haraam irratti hin godhina. Ammoo waan rabbiin karaan godhin ilmaaniif karaan goonu. Ijoolleen tapha dhoorguun rakkoo qabaa jedhan. Tapha uumamaa kana dhoorkuun ijoollee. Imaamul Ghazaaliin akkana jedhe rahimahullah hayyuu islaamaati. Sheekha guddaa nama kitaaba barreessu. Maal jee ijoolleedhaaf tapha tapha xiqqaa tokko hayyamuun dirqama ta'a jee. Tapha guddaa maal jedhaniini hattaa humna isaanillee dadhabsiisu. Kammoo barnootarraa heewasu akkasii osoo hin ta'in tapha xiqqaa tokko ijoollee hayyamuun hogga isaan barnootarraa dhufan yeroo boqannaa qabaatu qaban. Akkana ajaa'ibaa sheeyni kun zamana dheeraa duraa beeku. Maaliif jennaan litajdiidi nashaaxihi mirqaana isaa kana haarayoomsuudhaaf jecha. Yeroo kennuuf barbaachisa. Yeroo taphatanitu. Akka lubbuu isallee hin cinqine. Wayanbagii an yu'zana lahu hogga inni bakka qaraatirraa dhufe, bakka qur'aanarraa dhufe tapha hamaan ta'in, fokkataan ta'in taphatu hayyamuuf barbaachisa. Yastariihu ilayhi min ta'abil maktab dadhabbii bakka barnoota dadhabe san akka xiqqoo irraanfatee sammuunsa haarayoomtuu ja'a. Ijoollee tapharraa dhoorkuun hizaabarraa akka nama guddatti fudhatanii hujuma qofa barnoota ta'us walitti yoo irra dhaaban kuni qalbii ijoollee ajjeesaa hojjeta. Qalbumaa ajjeesa. Waan akkasittiin ijoolleen kan uumamte. Ijoolleen akka amma nuti nama ijoollee ijoollee jechuun nama guddaa jechuu mi bar. Namni gariin ijoollee akka ufitti ilaalaa bar. Jaarsa dulloomee ama 70tu mucaa amata afurii akka ufii godhuu fedha bar. Walitti hin deemu bar wanni kun samii dachii bar. Mimoorii teetana mucaa kana keessa kaa'uuf deemuun Kitaaba darree hin danda'uu mucaan akkami sii baata kana. Ta'aba hizaabarra ta'aballee ijoolleen godhanii akka inni jiruu jibbee tooftaa itti si harkaa bayee hatee taphatu. Hatee taphatu hanga dirqamu. Ni hataa bar yoo tolaan didde ni hataa bar. Gaafa ufii hatate sana ammoo bakka ufii fedhe dhaqata. Dhiibbaa irra gootee lubbuu asi mana hafuura irra teessee hanga inni taphuma kanaa'u hatee taphatu. Akkas hin godhini tapha bareedaa waan akkas irra godhaa jaa Imaamul Ghazaalii akkana jaa rahimahullah. Taphni ijoolleedhaaf akkuma nama guddaaf hujiiti jaa. Akka ati hujii qabdutti isaan tapha hujiif qaban madaallii eeynee akka taphni barnoota isaanii irratti dhiibbaan finne barnootaa fi jihaa kanas ol guddifnee maalummaa ijoollee irratti akka dhiibbaan hin dhufne madaallii eeynee itti fatana wa'aati kulla dhii haqqin haqqahu jaantu akkas jedhaniin qaamni namaa waxxiflu sahiihul jism ijoolleen qaama ijoolleen fayyaa qabdu daqiiqaa 5 bakka takka taa'uu hin dandeessu. Amma ijoolleen bar duruu asii asitti kuttee asirraa asitti deebitee ammaa akkasuma deemu jirti bar ijoolleen. Ammaa laaloo kun kakaa kun. Hin dandeessu akkamii danda'a takkaa ciisuu qaba takkaa deemuu qaba cinqiidha amma isaaniif ukkaamama wanni kun. Maal namni akka dhagatti tattaa'u hoo nama dhagaan taane maal namni akka tattaa'u hin danda'u ree mucaan si wajjin mazzanu. Hoggu takka as dhufee hoggu takka asitti deebi'ee waan kana tuqee kana hiikee kana banee akkana daa'imni akkana akkana barbaabaa kiyya. Kana gaa yoo rabbi si kaasee horte kana ifatuu hin qabdu yoon kaan hin horin. An duraanuu si himee jira hin horin ati horuu hin geenye hin horin. Gana si guddisani hin horin ilmoo ofitti hin horin horta akkana baadhu ilmoo. Ammas eegalee. Ijoolleen akkanaa je. Ijoolleen qaamni ijoolleen yoo amala kana dhabdee akkanuma dambaarroyte ni dhukkubaa beekiti. Takkaa rakkoo dhiibbaa isa keessa jiru tana ta nuti hin beekne jira takkaa zaahirumaa fayyaan qabu jechuudha. Yoo bakkuma takka bakkuma ganama keessatti itti deebite moo ni dhukkubsataa ta'uu beeku. Li'annoo xabi'aan ijoollee akkasii miti. Amma sii galee kana ba'ataa wajji deema. Nuutu tolchaaf ni madaalla. Wal madaalsifnee madaallii eeynee guddisa jechuun kanumaa bara waan isa fayyadu waan hin fayyanne irraa guddisa ilmaanii jechuun maanaan isaa kanumaa nyaachisuu fi obaasuu qofaa miti sun guddisa beeyladaa janiin nyaata dhugaatii uffata haakima bakka bulan horiinis ni qabaa beeku hundi horiin ni qaba Uffatumaa manni ijaarameefi kunoo akkanatti haakimni godhameefi nyaata fi bishaan isaa qophaawee horiin dhaabbatee nyaata na kijibsiise adaamaa tana xarafatti achi bahe. Yoo ijoolleef hangasuma yaadne guddisa guddisa beeyladaa jedhanii sun nyaata dhugaatii uffata fayyaa kun nyaata beeyladaati guddisa beeyladaati kanaami guddisni guddisa ruuhii Bar guddisi namaa akkas qabaa beeku. Guddina ruuhii, ka qaamaa, ka sammuu wajji guddifna ijoollee tana. Guddina qaamaa ka amma jennu kana ispoortii xixiqqoo fi nashaata xixiqqaa ijoolleen harkatuu qabdi. Nuti amma ijoolleen teenya karaa kanarraa ogu kubbaa dhiitti. Karuma kana karuma makiinan deemtu kana. Jaalatteeti rakkatteeti bakki kubbaaf qophooyte hin jirtu. Hogga karuma kana moggaa tetteessu jaalatteeti rakkatteeti silaa bakka bashannanaa qabaatuu qabdi. Akkasii bar bakka daa'imni kun itti taphatu itti bashannanu gandi waan kana hin qabne hin jiru. Dirqama argatuu qaba. Gandi kun taaksii kafala. Bakka taphaa argata. Akkana duniyaan tun guutuun akkana. Akkasii bara waan hin beekun siimaa bara. Akkanumas zimbiloo fakkeessuuf himi. Ayya ganda kee fedhe keessa jiraatu bakka bashannanaa jira, bakka jool itti fiiduu jira ati namni jaarsatis itti ori'u hunda ganda hundaa qaba. Ijoolleen tun bakka kanatti ka taphatuu qabdu. Ta karaa makiinaa rakkiftu tana laaltaniin abaarinaa rakkattee akkana taate. Rakkootu karaa makiina irra galcheen siin jee. Odoo bakka argatte as hin dhuftu. Izan ijoolleen tapha kanaa ti fayyadataa qaama sii jaarra. Qaamas ni guddifnaa bar. Nyaata madaalawaa kenninee qaama guddifna. Guddina ruuhii jira. Ka iimaanaa ka reefuu san yaa gulaam inni ucallimuka kalimaat ihfadillaaha yaxfadka. Kuni ruuhiidha. Guddinni sammuu barnoota. Keeji irraa kaafnee ilmoo tana yoggaa irra laffaanu san qaama isaatis ni eeyna, aqlii isaa eeyna, barnoota sammuu isaa eeyna, waliin guddifna kana. Ruuhii iimaana isaa eeyna. Talaallii qaraatii Qur'aanaa ta masgiidaa ta ganda keessaa ijoolleen dhabuu hin qabduu beeka. Ijoollee akkanumatti ganama baajaji itti goonee phip jedhaniituma bakka barnootaa geessanii achi booda hogga galan abbaa kanaan jenne hanga boru ganama deemutti sun rakkisaadha. Ijoolleen bakka qur'aana irraa fagaannan ijoollee dhabne akkasi beekaa. Ruuhii isaa akkasitti eeganii jedhan. Jismi qaamas ni eeynaa jedhan. Ruuhis ni eeynaa.